Mukkul cibaada aw huwa al-ibaada gartee kadhammaan rabbiitunuu gartee dhuka ibaadaatii jedhan. Wanni takka gartee dhuka malee hin argamtu, gartee dhuka ibaadaati lakki takka ammoo isin maanuu ibaadaadha jedhan. Waan kana ta'eef rabbiin kadhatuu qabna. Kana keessatti rasuulli alamaa salawaatullaahi wasalaamu alayhi yoo gartee isinitti as garagale gartee dambaliin balaadha, isinillee gartee du'aa'iin itti garagalaa jedhanii gartee nu ajajan jechuudha. Ajaja isaanii fudhatee gartee warra ittiin milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Cal'isuu hin qabnu, gartee kadhatuu qabna. Waan kana ta'eef irratti jajjabaatuu qabna, gartee wayita salaamee irraa kaane osoo gartee bahuu hin ta'in rahmaaniin jala haa kadhannu. Rabbiin gartee nama harka isa jala qabate qullaa deebisuu hin saalfata. Gartee akka rabbi gartee as keessaa nu yaasee gartee biyya teennatti nu raru, akka gartee ganiimaa guddoon nu raru kadhatuu qabna. Gartee osoo fiiguu hin taane rahmaaniin daqiiqama lama wajjin haa haasoynu. Gartee waan kana ta'eefi jajjabaatuu qabna. Rabbi nu haa jabeessu. Yaa Rabbi nu jabeessi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Imaana keessaa yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Imaana keessaa yaa Rabbi nu kenni. Amiin. Dafii gartee biyya tana keessaa gara biyya teennatti ganiimaa guddoo yaa Rabbi nu galchi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Ganiimaa guddoo yaa Rabbi nu galchi. Amiin. Biyya teenna tana gartee nama isiif yaadu yaa Rabbi nuu fidi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Hanga duraan gartee nama gartee isii yaadu dhabe. Nama isii nyaatu malee namni gartee isii yaadu hin jiru. Nama isii nyaatu miti, nama isii yaadu yaa Rabbi nuu fidi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Si kadhanne yaa Rabbi nuu dhagayi. Amiin. Rabbii gartee harka isatti ol fuudhan qullaa deebisuu salfatu, harka teenna gartee tamaasiyaa bichaa sitti ol fuune yaa Rabbi gartee qullaa nu deebisini, yaa Rabbi wayii nu deebisi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Ganiimaa guddoo yaa Rabbi nu galchi. Amiin. Ganiimaa guddoo yaa Rabbi nu galchi. Amiin. Biyya ambaatitti deemuu tanaan daangaa yaa Rabbi nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Gartee maa biyya ambaatti deemnaa miti, biyyi teennaa itti deeman haa taatu yaa Rabbi nu dhagayi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Gartee dalagaaf as deemuu dhiifnee gartee duroomnee hajjii fi umraa bichaaf asaa dhufnu yaa Rabbi nu dhagayi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Rabbii kennaa yaa Rabbi ol nu fuudh. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Ijaartee yaa Rabbi nun diigin. Amiin. Ijaartee yaa Rabbi nun diigin. Amiin. Raabtee yaa Rabbi nun buqqisin. Amiin. Raabtee yaa Rabbi nun buqqisin. Amiin. Mul'iftee yaa Rabbi nun dhoysin. Amiin. Mul'iftee yaa Rabbi nun dhoysin. Amiin. Oliin nu deemi yaa Rabbi, oliin nu deemi. Amiin. Yaa Rabbi oliin nu deemi. Amiin. Yaa Rabbi oliin nu deemi. Amiin. ربنا آتنا آمين. في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا آمين. بعد إذ هديتنا آمين. وهب لنا آمين. من لدنك رحمة آمين. إنك أنت الوهاب. آمين. اللهم إنا نسألك آمين. بكل اسم هو لك آمين. سميت به نفسك آمين. أو أنزلته في كتابك آمين. أو علمته أحدا من خلقك آمين. أو استأثرت به في علم الغيب عندك. آمين. اللهم إنا نسألك آمين. أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا آمين. ونور صدورنا آمين. وجلاء أحزاننا آمين. وذهاب همومنا وغمومنا آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته آمين. ولا هما إلا فرجته آمين. ولا دينا إلا قضيته آمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا آمين. هي لك رضا ولنا فيها صلاة آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله.